Garuu hin baane, sirboota hedduu hojjechaa jira. Rakkoon qabu waan ka'uu hundaaf ka deebii ta'uu hedduu jira. Guyyaan itti ba'u gaa hin ba'a gaafa ba'u. Istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qabaatte, akka biltsiginnaa birrii naan kennine akkamitti quba dhabde ati? Kanan qulqulleeffanne. Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa. Akkam jirtu hordoftoota Oro HD. Walleen artistii keenya jaalatamaa Hacaaluu Hundeessaa kan hanga har'aatti istuudiyoo keessa ture yeroo ammaa kana gadhiifamuuf akka jedhu artisti Galaanaa Gaaromsaa fi artisti Lataa Qana'ee fi artistoonni hedduun toora Feesbuukii isaanii irratti maxxansaa jiru. Albeemiin Hacaaluu kunis mata dureen isaa maal mallisaa kan jedhu yennaa ta'u, walleen kunillee yeroo dhiyootti gadhiifamuuf akka jedhu dubbatamaa jira. Akkuma walleen kun gadhiifame linkii isaa description box irra isiniif ni keenya waan ta'eef irratti hirmaattanii daawwachuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkasumas namoonni chaayinaalii keenya osoo subscribe hin godhin viidiyoo kana ilaalaa jirtan, please subscribe godhaa viidiyoo keenya daawwadhaa isiniin jenna. Namoonni viidiyoon kun illee isinitti tole like gochuun nu duukaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Akkasumas peejiin maqaa Hacaaluu Hundeessaan banamellee ni jira. Peejiin kun dhimmoota waa'ee hojii isaa gala fuulduraan dhufanii fi maatiin isaa hojiilee maqaa isaatiin hojjetamaniif fuula peejii Artist Hacaaluu Hundeessaa irratti ni argattu. Peejiin isaa kanas fuula Feesbuukii Artist Galaanaa Gaaromsaa irra yoo deemtan linkii isaa argachuu ni dandeessu. Akkasumas description box viidiyoo kanaa jalallee isiniif ni keenya. Peejiin kun hiriyoota Artist Hacaaluun kan banamedha. Hacaaluun nama kabaja wayita nagaa fuudhuu nooruu jedha. Isinis itti dhiyaadhaa, hiriyoota keessaniif share godha. Yeroo dhiyootti waan haaraa qabannee dhufna jechuun toora peejii Artist Hacaaluu Hundeessaa irratti maxxansanii jiru. Hundinuu keessan namoonni yuutubera taatan albeema Artist Hacaaluu Hundeessaa isa sadaffaa beeksisuu irratti xiyyeeffadhaa isiniin jenna. Bakka nagaa bulaa. Bye bye. Inumaa tiksee malee kuulatoo ashuffee baddaa loon hin gaabbisu. Inumaa rafee malee yaalammii tokkummaa dhabuu namarraa affisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa nuurufa jedhee, alagaan alaguma, alagaan alagumaa maaltu walagaa dhaan fira jedhee, kobbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee, roorroo ormarraa dhufte, roorroo diinarraa dhufte maaltu namaa dhoo oo abbaa dhoowwata malee. Maaloo maaloo maaloo, biyya ormaa dhaquun nama dhibu, galuun nama dhibai, biyya ofii ya gaaddisa garbuu aduun naman arguu jaran. Caamsaa dhufta moo birraa ayyaasa wilenko saayya nobori, caamsaa sin dhufnu birra, caamsaa sin dhufnu birraa kinnufnu kaloo nutti bitanii, kaloo nutti bitanii, kaloo nutti bitanii, furdannan albee dhaan nu fixanii. Maaloo maaloo maaloo, jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Maaloo.